أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يقول الله سبحانه وتعالى: إن مثل عيسى عند الله. ذكر الله، بين الله سبحانه وتعالى رب بيان سي قاعد دبر خلقه غرتي لعيسى من أم بلا أب. عيسى خنا غرتي دوا أبان غرتي هذا الراومي أو أبان انجر. ثم شرع في هذه الآية في إبطال عقيدة النصارى، عقيدة نصارى بل ليس ربنا ملي وأن سيدا سن ilma rabbitiin yaadan gaa'isan yookiin gartee ibnullahi faa jaanii salaasaa faa jaanii sana rabbiin gartee balleessuudhaaf. Inna masala Iisaa, Iisaan bar uumamni isaa kun kana fakkaata, akka isin ilma rabbiiti jettanii miti jeeti rabbiin sabi ibxaala saniitiif kana booda irra fide jee. Inna masala Iisaa ammallee innaatti naqee gajjabeessee dubbii gajjabeessee rabbiin ta'kiida nisbaatii dhufti innani namni kalaamni gaa khaaliyaziinitti katti haasawanii fi nama shakkuu fi nama dubbii inkaaruu katti haasawan garaagarummaa qaba. Kun gartee nama dubbii shakkullee shakkii keessaa baha jechuudha. Inna masala Iisaa, fakkiin Iisaadhaa bara jedhani shakkinaa shakkii keessaa bahaadha. Warri inkaartanillee inkaara dhiisaadha jeen. Inna masala Iisaa jechuun fakkiin Iisaadha. Indallahi, Rabbi biratti, beekumsa Rabbii biratti. Fi taqdiirillahi, taqdiira Rabbii keessatti. Hukumii Rabbii keessatti, murtii Rabbii keessatti jechuudha. Fi garsiil waaqi'i jechuudha. Argama dhugaa keessatti, wa nafsal amrii keessatti masalli Iisaadha, fakkiin Iisaadha. Akkaataan argama isaa ilma Rabbiiti isin jettanii si miti, saaluu salaasaa si miti. Kamasali Aadama. Isaanis gaa dhufanii nabi wafdi gartee na jiraan kana dhufanii nabiyyi wajjin ati gartee bar saahiba keenya xiqqeessitaa jaaniin. Saahiba keessa keessan kamiin xiqqeesse boo jennaan. Isaadhaan ni bar Abdullaahi jettaan ati jennin. Isaa kana gartee ilma namaa tokko gartee duba abbaa malee uumame takkaa dhageesse. Isaan ilma rabbiiti. Saniin alfaa kaatee ati Abdullaahi jetta. Jennaan rabbiin haata kana buuse, inna masali Isaa sun xiqqeessu miti Abdullaahi umaa jeen. Tan ammallee numaan jaa'ee Abdullaahi wa rasuuluun jaa jeen. Rabbiin haata kana buuse, inna masali Isaa bar fakkiin Isaadhaa jee kamasali Aadama. Uumamni isaa akkuma Aadami jeen bar. Aadamii fi gartee kun Isaa waliif fakkaatan maal keessa waliif fakkaatan jennaan hundi isaaniitu amru khaariqu lil aadaa. Amrii rabbiin akka aadaa beekamaa ta'ettis akka aadaa beekamaa hin ta'inittis waa uumuu akka danda'u. Inuu silaa kanaaf rabbi haa ta'u ta'e namni aadamiin rabbi ta'uu qabaa hojii rabbiin. Kagartee abbaa fi haadhaas hin qabne. Kun inuu kara tokko haatiin jirtii hojii. Amruu khaariqu lil aadaa akka aadaa beekamaa hin ta'in keessatti uumamuu keessatti kun fayakuun uumamuu keessatti isaaf inni gartee akkuma aadamii silaa akka isin jettan kanatti duba abbaa qabaachuu dhabuudhaaf ilma rabbii ta'a jettanii silaa inuu eenyu ta'uu ture aadam. Ijmaa'an ammoo namni aadam ilma rabbii ta'e tokko illee hin jiru. Kanaafuu dubbii teesse jechuun wal dhooyti jeenya jechuudha. Inna masala Iisaa jechuun fakkiin Iisaadha akka masali aadam akka aadami. Yoo shabee beeyna aadam wa Iisaa anna kulla minhumaa fi khalqihi kharqu lil aadati. Aadaa akka namni biyya ilmi namaatti uumamu aadaa isa irraa wal adda. Aadam khuliqa min ghairi abooyin, haadha abbaa hin qabu. Iisaan ammoo gartee kunoo min ghairi abin uumame. Tanaafuu kamasali aadama akka aadam fakkaata jeba. Khalaqahu damiiri aadamitti deebi'a. Khalaqahu jechuun aadam san rabbiin ni uume. Min turaabin jechuun gaa ibtidaa jechuun khalaqahu ni uume jechuun ibtidaa khalaqahu, uumaa isaa rabbiin ni eegale. Min turaabin jechuun biyyeerraa eegale. Inni gaa wala qadamaa jedhu ilmaa kana gartee hiinu min adda lam yakun shay'an mazkura amata hedduu lafa dheertuu san booda ruuhitti hafuuf egaa sun gartee san dura jiru horofa ajaa'ibaa ture, horofa siddaarawaa ture, ammallee qilwisaa ture, san boodaan ruuhitti hafuuf. Kanaafuu khalaqahu ibtidaa khalqahu, uumaa isaa rabbiin ni eegale. Min turaabin, biyyeerraa uumaa isaanii eegale. Wasawwara jasadahu min turaabin, qaama isaa kana gartee biyyeerraa, biyyee dhoqqee ajooytuu san booda goggogde, san booda qilwisa taate jechuudha. Kalfakhaar kaayata biraa keessa jiru san. Summa qaala lahu, eeganaa isaan jee kun fayakuun. Eegana gartee summa nafakha fi min ruuhii, egaa ruuhiitti uumeeti kun jeeni fayakuun. Fayakuun maanaa kaana jechuudha. Khalaqa isaan uume duba gartee uumaa isaanii eegale biyyeerraa. Akkana jee abbileessoo kana summa qaala lahu isaan ni jee kun fayakuun. Takka khalaqa kana waliin araada khalqa jedheen, takka uumaa isaa isa uumuu fedheeti. Min ghairi abi wala ummin, haadhaa fi abbaa malee uumuu fedheeti rabbiin qaala lahu isaan jee duba. Kun nama ta'e erga yeroo isaatti uume. Fayakuun jechuun fakkaana jechuun maanaan fayakuun jechuun akkasii fakkaana ta'ee aadamuu duba akka haadhaa fi abbaan malitti uume namuu ni beeka. Nam tokkollee nuuf ilma rabbiiti jeen jiru. Isaa rabbiin kun amruu khaaliqul aadaa aadam irratti isin garsiisee jira. Ammallee Iisa haadhaa abbaan malitti uumuunis amruu khaaliqul aadaa rabbii waan fedhe dalagaa rabbi isin garsiisu malee sababaa kanaaf akkamitti ilma rabbii ta'a? Sababaa kanaaf akkamitti rabbi ta'a? Kanaafuu dubbiin keessan kun fudhatama takkallee akka hin qabne rabbiin uumaa aadamii fi tasaa tokkumaa jee rabbiin bayaasee jechuudha. Fayakuunu jechuun fakkaana jechuudha. Bakka silaa gartee fakkaana jiru fayakuunu jee jenna. Maaliif fayakuunu jee kun kana keessatti akka warra balaagaatti gaa istihdaara suuraa jennee. Waan san yeroo san amma deemu jiru liif akka waan amma deemu jirtu akka namni qalbii keessa fidatuu fi fayakuunu jee jedhan. Fayakuunu jechuun akkaataa uumama isaa sana akkatti rabbiin yeroo isa kana kun jee yeroo fedhi afuunaan fakkaana basharan sawiyyan, ilma namaa ta'uu isaa san abbaan malitti haadhaan malitti ta'uu isaa san qalbii keessa akka fidatanii fi. Suuraa san istihdaara suuraa yeroo san deemu jirtu akka waan liifama deemu jirtu mubaasharan deemu jirtu qalbii keessa akka fidanii feekuun jee muhaadir mudariini waan akkana kana qaba. Fakkaana jechuun maanaan isaa duba kun jeeni fakkaan akkasinni argame. Kanaafuu duba adaanuu amru khaaliqul aada Rabbiin kun amma duraas waa uumee jira. Aadamuus uumee jira. Ammallee Haawaallee akkasumatti uumee jira. Kunis gortee Iisaan karaan isaa hanuma kun hin fe'e kun Rabbii waan fedhe amru khaaliqul aada akka beekamaan ta'initti akka beekamaan ta'e Rabbiin ilma namaa uumuu akka danda'u. Rabbiin kunoo isa irratti isin garsiisee jira, dubbiin teessan asirratti fashaltee jeen. Iisaan ilmi Rabbii ta'uu yookiin gartee saalisu salaasaa isin jettan sun fudhatama akka hin qabne jeen boo ayyee maa jette uumaa isaa horoma dhoqqee irraa uume garbiin san booda maa jedhe san booda itti afuufeeti fakkaana bashalan sawiyyaa ayyee adammo Iisaa jechuutti isaa raasatti jiru bara khalaqahuun adami deeme deemirani qalbiin hordofe ayyee maa jette alhaquu jechuun gartee duba hayni wanni immoo waa'ee Iisaa irraa kun akkaataan Iisaa kana tanaafuu akkaataan isaan itti uumame kun fayaquun hin ta'e Rabbiin waa hunda dalaguu danda'a. Hayni ati uummata irra qaroo jirtu kun min rabbika rabbii keetirraa tahaadha. Alhaquu jechuun takka mubtadaadha. Min rabbika kana akka barataa takka haazaa kabira lubdee maazif jenne haazaa wanni amma sitti himamne kun alhaqu alamru saabit amrii raggaate amrii shakkii takka illee hin qabne amrii mamii takka illee hin qabne. Iisaan abbaan malee uumuun amriin khaaliqul aadaa ta'uunsaa kun fayakuun hin ta'uunsaa kuni amrii mirkanaawaa ta'e kanumaa jedhe. Alamru jechuun haazaa huwa alhaqu jechuu takka takka huwa alhaqu ayni min rabbikaa kanarraa kabara kaa'inu min rabbikaa hayni ati gartee waa'ee isaa keessatti uummatatti himaa jirtu kuni yookiin ka gartee waa'ee si godhame kun amrii mirkanaawaan ta'e kana dubbiin haqaa kana qofa. Ka wanni biraa namni biraa oofuu miti. Ibnullaahi warra juusii miti. Saalih salaasaa warra juusun disitu kijiba. Dubbiin dhugaa tanaa jee. Asheehu saabitu khabaran qarte khabaran kaana oo hukman. Fa'inna gartanii tanaafu alhaqu. Amriin min rabbikaa keetirraa taa'aadha. Kitaabni kan yoomuu lama haadha alladhii qussa aleek wani sirratti odeeffame. Amrii Iisaa keessatti wakhalqii akkaataa uuma isaa keessatti kun fayakuun hin ta'uusaa amruu khaaliqul aadaa ta'uusaa kuni alhaqu huwa alhaqu inni haqa rabbii keetirraa ta'e. Hayni kana qofa jee Rabbiin. Kana haraan biraa wanni biraa abbaan fedhee odeesses waa'een uumamni isaa dubbiin dhugaa kana qofa jedhe. Falaa takuunanna duba gartee saniif hin tahin. Eega kana beeyte egaa hayni kanuma si bira jiru kana waan rabbii waa'ee si godhe kana uumamni isaa akkaataan isaa akkana ta'uu isaa kana. Kanaafuu ilma rabbii ta'uu dhabuu isaa gabricha rabbiitiif ergamaa ta'uu dhabuu isaa kana wanni haqaa. Falaa takuunanna gartee duba saniif hin tahin minal mumtariin. Minal mumtariin jechuun warra shakkurraan ta'e. Silaa wati shakkitu kalaalchisu immoo uummata isaa uummanni keetillee shakkuu hin qaban yookiin abbaan fedhe ka shakkuu qabullee shakkii keessa haa bahuu wabdiin na jiraas kasi shakkartee waan kana si falmutillee shakkii keessa haa bahuu isaa irraa eegama haqiiqaa isaa tokkotti uuman beekan isaanii. Falaa takuunanna gartee hin ta'in minal mumtariinaati warra shakkurraan ta'in jedhuba tanaafuu hayni Iisaan uumamni isaa dubbiin isaa dhugaa kana qofaa abbaan fedhe waan oofe waan fedhe oofes haqiiqaan dubbii kana akkuma fayakuunidha akka akkuma Aadam amru khaaliqul aada rabbiin uumetti Iisaas abbaan maletti uumuunsaa amru khaaliqul aadaadha. Kanaafuu kun fayakuuniin uumame rabbiin waan fedhe dalagaa yafaalu maa yashaa'u haqiiqaa kanatti miyyeen bara kanaaf jecha ilma rabbiitis hin ta'u saalihu salaasas rabbiis ta'uu hin danda'u. Ayyee. Faman haajjaka duba rabbiin gaa nabiyyi isaatiin ayyubaa hila. Amma kana booda yoo garte haqiiqaa kana eegatti himte boodas isaan waan kan dhiisuu baatanii kan itti fufan taate faman haajjaka jeen san booda. Faman jechuun yaa boo nama haajjaka jechuun sitti morme sitti falame fiihi waa'ee Iisaa kana keessa nama sitti falame. Faman haajjaka jechuun fi shaani Iisaa. Iisaan kun gartee duba isaanii gaa wabdii isaanii dhufanii ati gartee duba saahiba keenya xiqqeessitaa jedhaniin gartee Abdullahi jettaani jedhaniin Abdullahi jettaani wa Rasuuluu jetteeti saahiba keenya xiqqeessite jennaan eetan ammaas numaan jaa irra deebi'eetiin jaa Abdullahi wa Rasuuluu jee agarsiisa. Faman haajja san booda haqiiqaan uumamni isaa akkana kunoo Rabbiin akkuma Aadamuu biyyee irraa uumee san booda kun fayakuuniin Rabbiin isa taasise kana Iisaadhaas abbaan malitti uumuun amrii isaa kanuma jettee eegatti himtee yoo dubbiin tun diddee fi ammaas falmee katti fufuman taate jechuudha. Faman nama haajja akkasitti falmee fi Iisaa keessatti min baadi maa jaaka min baadi maa jaaka min baadi maa mawsulaa godhe takka gartee mazariya godhee dandeenya min baadi lazii jaaka eega dubbii sitti dhufteeti jechuudha. Takka min baadi maa jaaka min baadi maa jaakal min baadi maa jaaka fi min baadi gartee eega waan sitti dhufeeti eega haqiiqaa waan sitti dhufteeti eega qissaa waan sitti dhuftee kanaa nama isa kana keessa si falme Yahudaan fa'aa majid Uzairullahi jetti Nasaaraan Ciisa Almasiihu ibnullahi jedhan dhaalika qawluhum bi afwaahihim gaa afaaniin jedhanii falmaa kana oofanii yudaahi'uuna qawla alladhiina kafaruu min qablu min baadi maa jaaka min ilmi eega sitti dhufuu beekumsaati yookiin eega waan sitti dhufeeti beekumsa irraa eega waan sitti dhufeeti maa muusulaa godhutu irra bareeda jira sitti maa gartee maa tan min baadi maa jaaka min ilmi eega haqiiqaa sitti dhuftee waahiidhaan eega isaan akkatti uuma isaa akkaataa kun haqiiqaa isaa bakka irraa dhufe akkaataatti rabbiin isaa argamsiise kana haqiiqaan eega sitti dhuftee boodaas eega kan itti himtee yoo falmii itti uumama isaan. Maal jiin duba? Faqul jechuun gartee san booda jiini. Ta'aaloo jechuun gartee koottaa jiini. Jumlaa gartee jawaaba shartii saniiti. Ta'aaloo halummoo koottaa jiin. Waaqbiluu koottaa jiin. Waatuuni jamiir jamiiri biitibaarii maanaa man. Manii kana laalee gaa faqul ta'aaloo jiin. Manii kun gaa labsii yoo laalle mufrada maanaan isaa jamiidha. Faqul jiin ta'aaloo koottaa jiini jeebboleessa. Faman haajja gaa maniin gaa labsii kun maanaa laalee jamiidha. Naduu abnaana amma mubaahalaa jedhanii gaa amma san booda eega diddaniifuu gaa. Haqiiqaa isin himnee jira isaan akkaataa itti uume. Kun feekuun Rabbiin uume. Ilma Rabbiitii miti gabricha Rabbiiti ergama Rabbiiti isinitti himnee jira. Yoo diddan eega kana diddan dubbii kana fudhachuu diddan. Koottaa jiini jeeboo kunoo naduu abnaanaa naduu jechuun ni yaamna abnaanaa nuti ilmaan keenya ni yaamna waa abnaa akkuma ilmaan keenya isinis ilmaan keessa yaamaa nuti ilmaan keenya hadiiraa yaamneeti waa abnaa akkuma isin ilmaan keessa hadiiraa yaa wali qabaa koottaa gadirri wali baanaa. Wanisaanaa jechuun dubartoota keenyaa fi dubartoota ammallee wanisaa kun dubartoota keessa illee isin yaamaa koottaa nuti dubartoota keenyaa sun ni finna. Isin dubartoota hunda fidaadhaa koottaadhaa du'aayii wali goonaa wal abaarraa kana nurraa haaqarra jiruu fi haaqarra hin jirre namuu gamaa gamanaa du'aayii jabaanneeti gamaa gamanaa wal abaarraa koottaa ji'inii jeboo eega diddan gaa fudhachuu diddan. Waan fusanaa waan fusakum jechuun nuti lubbuu keenyas finnee isin lubbuu keessanis jechuudha. Isaan egaa aangoota qabanii amiirota qabanii sheekota qabanii ganda keessanii galaa isinii deema ganda keessanii akka dhiiraa sana bisanaa dubartoota sana bisanaa mataa keessanii koottaadha. Summa nabtahil san booda garte summa eeganaa nabtahil jechuun du'aa jajjabaanna wal abaarsa jajjabaanna wal abaarra lafarraa wal xareena kotta abbaan haqarra jiru haafu qabaaxilarra jiru immoo kan lafarraa akka labbiin isa balleessu. Akkana gartee summa nabtahil eeganaa du'aa itti jabaanna abaarsatti wal jabaannee lafarraa du'aayidha lafarraa gartee abaarsa lafarraa walayna haqarra jiru qofa hin haa jiraatu. Qabaatirra jiru immoo qalbii irraa farra haqu du'aa waliin goonaa koottaa jeeni. Amma namni kana jugaa nama abdii firraa qabu. Kanaafuu namni abdii firraa qabuutu nama waan jirutti amanuutu akkana jaa akkana jiijeeniti. Waan dhugaarra waan jirtuuf waan haqarra waan jirtu waan lubbuu keetti amantuuf dhiira taatan gaa koottaa eega diddaniifoo dirree waliin baaneeti hadi tokko namni ilmoon ciraa tokko kan namni dhiirri namni kan dubartiin namni mataa keenya hundaan dhumni akkasii wal abaarraa koottaa jeeni. Fanaja'alni goona la'anatallahi abaarsa rabbii goona. Abaarsa rabbii goona jechuun abaarsa rabbii haa jiraatu jenne jechuudha. Alkaadhibiina minna wa minkum nuuf isin irraa kakayyu irra jiru. Nuuf isin irraa abbaa kijibaa rabbii lafarra haa balleessi jenna raamata irra haa fageessi jenna koottaadha. Ofii daawwati min mubaalati iljaa'u lama yaati nu bilak. Haqa akka gartee ni beekanii akka haqa kana gartee aqararan haasuudhaa isaan keessa jira. Ayyoo kuffuu gartee mallee gartee haqa dura dhaabbatu akka dhiisaniira. Sababaan kanaa maali gartee Ibnu Kasiir وما قبل من أول سورة إلهنا هنگا أسيتي وفدين جيران كنا نصارى هنا قدموا فجعلوا يحاجون في عيسى ويزعمون نهمة ما يزعمون من النبوة والإلهية نهمة ربي جاني فأنزل الله صدر هذه السورة دربوس رب وقد أشفق هؤلاء الوفد من النصارى من الملاعنة أما قرتي دران فالموترني وقال نبيين خنجي نبيين سنبوت قرتي حسن حسين جامعتي فاطمة جامع علي جامع درب به إسان إيجي إسان قرتي دفني لك وان أبار سجن سن sodaatanii jechuudha. Achi deemanii gaa aaqib jedhanii amira isaa gaafatanii amira isaanii yoo gartee duba dubbii tan akkamii jennaan maal jeen yaa nama takkaa haa ambiyoota dura dhaabbatee ambiyoota hojii wal abaaree lafarraa lafatti hafe. Abbu torban namni lafarraa bada kan hin beeku. Yoo lafarraa baduu barbaaddan malee namichi kun akka gartee namichi dhugaatii ni beeytan beekaa diddan maleedha. Kanaafuu yoo abbu torban lafarraa baduu feetan malee dubbii tana waan abaarsaa kanatti seennu yaanichi marichi deemanii wal mari'atanii jechuudha. Saboota akkasii nabiyyi dhufanii nabiyyi eega dirree ba'ee booda nuti wanni sun haararraa haftu wanni abaarsa jenne sun haftu waan gartee biyya biraatti akka biyya biraa gootu akka biyya biraa gootu nu godhi gibira kafalleetu nagayaan jedhannaa jedhanii xiqqateetti firraa didan jamboo akka diqata qad ashfaqa haulaa alwafdu min annasaara min almunaanati falam yaqdiru alayhi falam yaqdiru wa khaafu halakata wal istisaal lafarra rabbiin nu balleessaa sodaatan inhum laa'anu faadalu ila almusaalaati akkasi gartee nagumaan jiraanna akkuma warra biyya biraa har'a moote gartee nagayaan jiraatutti jiziyaa irraa fuutee gibira irraa fuutee akkasitti jiraanna waan gartee abaarsa jedhamu san ammatti waa gartee warti dubbii tana gar har'aa dhaabnu har'aa oollu jaanjan duraan gartee achi deemnee wal mari'anna jedhanii wal mari'atanii san booda dubbiin haboo gartee nuti lafarraa baduurra ilmaan keenya lafarraa baduurra yoo gibira kafalleef jedhan irra hojii irraa dhaabbatan jechuudha. Hayyee maal jette? Inna haadha gartee duba rabbiin gaama boodara fideeti inna yee inna kanaan jabeessee laam itti naqee huwa damiira fasli itti naqee mu'akkidaata meeqa rabbiin asin naqee inna haadha lawwal qasasu lakkuu asii achi dubbiin dafne jedhe. Inna haadha dubbiin kun ammas himne kun wanni waa'een isaa akkaataan uumama isaa kana ta'uun sun inna masala isaa kan masali aadama amru khaaliqu lil aadaa ammallee gartee uumama rabbii irraa ta'uu rabbiin akka fedhe waan fedhe uumaa haqiiqaan isaa uumuu isaa kana ta'uu kanaatu lahu qasasu lakkuu dubbiin dhugaa tana qofa abbaan fedhe waan fedhe odeessees uumamni isaa kanaa jedhe. Kanaaf rabbiin mu'akkidaata meeqatti naqee waa meeqa jabeesse innaan jabeesse ammallee damiira faslii kana hasrii godheeni lahu wal qasasu kanaa achi dubbiin dhugaa nu mana bene. Isaan uumamni isaa akkan. Kana achi abbaan fedhe gartee inkaaraa oolus haqiiqaan dubbiin kanuma jee rabbiin kana jabeesse lahu wal qasasul haqqu oduun dhugaa tana qofa jee assaabitu sahihu sidqu dubbiin dhugaa kana qofa jee. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. تنامو كلمة ربي كان أجن ابن عيسى uumamni isaa akkana ilma rabbiitii simisi gabricha rabbiitii ergamaa rabbiitii. Uumamni isaa immoo akkaataa gartee kun feekuun rabbiin isa uume. وما من إله. Wanni mallee kana booda fideen maaliif وما من إله gochuu dubbii isaanii isiniif taala godhuudhaafi isaan duba abbaa malee uumamuu isaa kun ilma rabbii ta'uu agarsiisa. Kanaafuu inni ilaahaa jennaani وما من إله إلا الله. Uumamni isaadha akkas. Rabbiin akka fedhetti rabbi uuma. خارق للعادة kun feekuun uumee jira. Kanaaf sanii amma ilaahaas hin ta'u. وما من إله naqaan gabbaramaan tokkolleen hin jiru. إلا الله rabbi maleedha. Isaan gabricha rabbiiti ergamaa rabbiiti. Ilaahiyyummaan isin isaa keessa yaaddanis baaxilaa jeen jechuudha. رد على النصارى في تأليههم لعيسى jan. وما من إله gabbaramaan tokkollee waan taane gabbaramaan tokkollee hin jiru. Haqaa إلا الله rabbi malee haqaan gabbaramaan tokko hin jiru. Isin warri Isaan ilma rabbiiti juus ثالث ثلاثة juus hundinuu baaxilaa jeen rabbiin akkasii jalaa fite. Shakkii takkaan maletti keessaa ba'a jeeni. Ayyee. وإن الله ملي ربين لهو العزيز الحكيم. ربين له اسمه قفاته العزيز انجفتادا الحكيم وملي وهند بكيزي ملتي اسمه قفا كايرا ذو الحكم التامة يوكينو قرتي الحاكم بمعنى حاكم جيتورا يوكينو بمعنى الحكيم جيتو معنى ذو الحكمة التامة لا جيبو. هي ربي وان دلقون ده حكمة دلقا أما اللي وان دلقون ده مو حكمة دلقاسي أكنا قرتي ملي صاحب حكمة تيسي قرتي ربين. هي فإن تولوا جيتو نملي وقرقلو ثاني تيوفن فإن الله ربنا عليم بالمفسدين. Eeguma haqiqaan dilli kun ifa galtee booda yoo haqiqaan dilli kun osoo ifa galtee jiru mallee garagaluu hatti ufan taate فإن تولوا gartee yoo garagalan qaamaa qalbiinis yoo garagalan فإن الله ربنا عليم بالمفسدين. فإن هم مفسدون كان موجود سلامانا. فإن الله عليم ربهم بخارا بالمفسدين. فإن الله ذو علم واسع بالمفسدين. فإنما هم مفسدون كان ما سلاجود. فإنما هم مفسدون yoo garagalan فإنما هم مفسدون إسان قم مالي warra badii dalagu warra dachi walillaa qurraahi. لأنهم إنما قصدوا المعاندة وإنما دول dhaabbatanii mormaa guddisaniifu falamaa guddisaniifu maaliif jennaan haqa barbaaduuf miti. Fasaada barbaaduudha malee biyya balleessuu barbaaduudha maleedha. وأظهر في موضع الإضمار bakka silaa gartee اسم الضمير fidu maal godhe اسم الظاهر fide. فإن الله عليم بهم bakka silaa jiru فإن الله عليم بالمفسدين. بهم jechuurra مفسدين jechuu kanaatu fasaada isaanii waan isaatti jiru kun fasaada ta'uun irra tasjiila godhuuf irra raggaasisuudhaaf فإن الله عليم بهم bakka silaa jiru فإن الله عليم بالمفسدين jejan. Hayyee maal jette? قل يا أهل الكتاب. قل جينا مل يا نبي محمد يا أهل الكتاب يا أهل الكتاب يا يهود يا نصارى تعالوا تعالوا قوتا جيني من مل دعوة خطوة جينا مل حقيقة إيجا بيان سيدي بوداس تعالوا قوتا جيني إلى كلمة سواء بيننا. أهل الكتاب ما جابن ساكن كتابنا ده اللي محرف اللي هو تهجرات maaliif gartee maqaa kitaaba tokko waan qabanii fi ahli kitaaba ishaara ila annakum ahli kitaaba yujibu alayhim qabul lak. Ahli kitaaba kana wanni yaamne amma isinii kun silaa kitaaba qabdan kitaaba kana keessa waan jiru namni beektan Nabi Muhammad faa sifa faa saafaa keessa jira haqiqa waan sicha keessa jiru ahli kitaaba qabaachuun kun daftanii Muhammad akka amantan isin godhaa jechuudha jedhan. Karaa haqa qeebaluutti isaan dhiyeessuudhaaf ahli kitaabaati isin beekumsa illee ni qabdan akka gartee uummata haaneetii miti. Kanaafuu taarii dambi qiyaamil hojjete alayhim hijjaan isin dhaabbattee jirti. Warra wallaalaas illee miti isin beekumsa illee ni qabdani. Namni osoo beekuu gammaas baaxila irra diduu turraa hamtuudha jechuudhaaf يا أهل الكتاب yaa warra kitaabaa تعالوا koottaa إلى كلمة gara jechaatti koottaadha. Kalimaan kun gartee kalaamatti fedhame jenna sitti. إلى كلمة jechuun gara kalaamaa. أصدق كلمة قالها العرب كلمة لبيد jaan. Ammallee gartee كلا إنها كلمة هو قائلها جاءت برا إنها كلمة نقول رب ارجعوني كلاما. Kanaafuu gartee وكلمة بها كلام قد يؤم janga. وكلمة gaafa kadii kalimaatu bannee kalaamni itti fedhama. تعالوا خوتا جين إلى كلمة كلمة التوحيد نينا كلمة التوحيد لا إله إلا الله كلام مالي كلمات كامت تناو إنها كلمة إلى كلمة تعالوا خوتا جين مي كلامة خوتا جين كلمة سن كلامة سنقا معنا هي كيف دندي كيف قبدي جملة لا إنها كلمة تعالوا خوتا جين إلى كلمة غركت كلامات خوتا جين غر كلمة توحيدات خوتا جين أي. سواء بيننا. سواء jechuun gartee duba hoola qixa taate سواء بيننا jidduu keenyaaf jidduu keessanittis ha kitaabni keessanii qabu kitaabni keenyaa qabu. Kalimaa tawhiidaa kana kitaabni isin dura argamu hundi nutti jechu rabbi qofa gabbaraa kana jechu. Kanaaf gosa jidduu keenyaaf jidduu keessanitti hoola qixa taate ألا نعبد kun gartee tafsiira kalimaa saniiti. ألا نعبد achirraa gartee badala ta'e ألا نعبد jechuun gabbaruu dhabuudhatti si yaamna koottaa jiini. إلى ألا نعبد jechuun إلى gartee كلمة gara kalimaa koottaa jiini. ألا نعبد إلى ألا نعبد gara gabbaruu dhabuutti koottaa jiini achirraa badala goone. Takka وهي ألا نعبد jechuun ألا نعبد isin kalimaan takkitti sun maal ألا نعبد gabbaruu dhabuudha إلا الله rabbi tokkicha malee gabbaruu dhabuudha. Kitaabni keessatti nu gidduutti wal qixa kun kitaabnummaan ambiyoonni ergameen hundi rabbi qofa gabbaraa jira. Isin gaafa kaatanii kun Uzeyr gabbartan. Kaan ammoo isa gabbartan. Waan kitaaba keessan jiru keessa jiru san inkaaru jirtanii yeroo ولا نشرك به شيئا. Jumlaan tun illee jumluma achiin duraa sanirratti axxafamti. Allaa na'budaa kanatti axxafamti. ففي الجملة الأولى إفراد العبادة لله، جملة دراسة قيس ربين ربي قفة كتوس دبتي جن، ومفهومها نفيها أما عداه. وكو كان جوان برات كل جبر ممكن قبل إيساس ته وزيرس ته ونمان تكلم جبر ممكن قبل إما وهو ما قرت ما سرها به ولا نشرك به شيئا يكون تصريحا قوت يجو ولا نشرك إن ديسو دبورا به ربي تكن ديسو دبورا شيئا تكاو غرق إن ديسو دبوتي خوتا يجو أنغا شيئا جيتو واتكلي نكرة في سياق النفي فتعم جنينيغا شيئا من الأشياء يجو وهم تكتي وأنه نمتي جنس جنيتي إنسيتي ملاك مختي دغاتي يجو وهم تكلي غرتي ربي كنديسو دبورتي خوتا جيني تكا هو أن تكتي نو بسجد وكتا سمالي ربي هو جبروا فيه وأن براشتي رفقا جودا أيه. ولا يتخذ بعضنا وعدا ولا يتخذ يجون قرتو دبو قرتي لا يتخذ قرتي ملي معطون ما بالنسبة معطون لا نعبد لا نعبد سنة تاما لا نعبد جبروا دبو أما لي ولا يتخذ قرتو دبو بعدنا غرين كين قرتو دبو بعدن غري كين أربابا غابا خل لفا خاتني قرتي غرين كيسن غري جبرتن يوكينو عيسى جبرتن يوكينو زيري جبرتن غرين كين غري جبرو جرا أكسوم ملي غافا كيسو تجرياتن علماء كيسن جبرتن agartee isaan kanuma rabbi godhatanii jirtanii nuti bar waa isaan hin gabbarru jennaan qaalii isaanii gootan kam fiima ahallu wa fiima harramu waan gariin haraameessan waan gariin halaaleessan waan isaan halaaleessan waan isaan haraameessan jala deemtan jala deemtan jennaan ee jedhanii sanuma ajeen bar gabbaruu jechuun. Kanaafuu qartee aangoo haraameessuutis aangoo waa halaaleessu rabbi qofaa qaba. Sheekan keessi yoo garii waan garii isinii halaaleessanii jala deemtan waan garii isinii haraameessanii garii jala deemtan jala san gabbaruu jaamti sanuma gabbaruu rabbiin baanu jeen. Walaa yattakhidha godhatu dhabuu ba'dunaa gariin keenya ba'dan garii arbaaban macbuuda godhatu dhabuudha. Kalimaa itti si yaabnu kana jeen isin min duunillaahi rabbii gaditti jee min gadil min duunillaahi rabbii gaditti jee yaaba. أليس يحرمون ما أحل الله فتحرمونه ويحلون ما أحل الله فتحلونه جنان قالوا نعم قال فتلك عبادتهم. ربي gabbaruu kun qaaluma gudusanii waan rabbiin haraamee waan rabbiin halaalise haraamee jechuudha. Waan jettee. فإن تولوا فإن تولوا jechuun ammallee yoo garagaruu isaanii itti akkasuma wajjin. Kottaa gaa kunoo kalimaa tawhiidaa kanatti kottaa waan adda rabbi gadi gabbartan dhiisaa islaaminaa seenaa rabbi tokkichoomsaa kitaabni keessanii qabu keenyaas qabu kana jennii jettee yaamtee si jalaa didan ammoo فإن تولوا jechuun فإن تولوا فإن داموا jechuu yoo kadawaaman ta'an akkuma garagalanii yoo itti oofan garagaluu isaanii irratti kadawaaman yoo ta'an isaan kun islaaminaa qabatuurraa yoo gartee tawhiida qabatuurraa shirkii isaanii kufrummaa isaanii irratti katti oofan taate فقولوا جاء يا مسلم توت سن جاني اشهدوا رغابا جام بأننا مسلمون nuti immoo rabbi jala qabutamne nuti munqaada akka taane akka gartee warra shirkii irraa fagaatee tokkichummaa rabbiitiin rabbi jala butamne ta'uu keenya ragaa bahaa jiini. أشهدوهم على استمراركم على الإسلام اسم إسلامنا الدوام وكذا التيمة واعتزازكم به إسلامنا خرتين بون نجاة تيمة من غير اكتراث بمن تولى غرغلتني dhiiftanii nuti dantaa isinitti hin qabnu islaaminaa keenya ittiin boonnaa itti himaadha jedhuba. وقد كان يكتب في هذه الآية ربي النبي محمد آية خلني كتب إلى ملوك أهل الكتاب قدوة أهل الكتاب كتبوا تري بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله إلى هرقل فاجي عظيم الروم جي كلمة خلينا سلام على من اتبع الهدى جيدي يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم رسالة نبي محمد أنبيوتك إرجوندنو خلينا كيس أقب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا جابر أسلموا تسلموا جيو إسلامة النجية باتن جي اعتماد نصارى نجران وأحبار يهود عند رسول الله فتنازعوا عنده فقالت الأحبار ما كان إبراهيم أما كان مالي مدي أما إيجا خنيم بوداني إسان يهودانis nabi Ibrahim bar gaarota karaa irra jiru kun karaa ambiyoonni keenya irra karaa ambiyoonni irra jirani karaa nabi Ibrahim faan udhaame jennii kijiba ofnaani ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا jennii kijiba keessan gadhaabaadha. Yahudummaanu nasraanummaanu kan dhuftichi booda isaanii taarikan beeytan akkamiin waan hin taane waliin laayitan jee rabbiin kanarra booda darbitee jedhu. Hayyee. قل يا أهل الكتاب قل يا أهل الكتاب يا أهل الكتاب تعالوا لم تحاجون جبر ما خلمتن جيم فيما ليس لكم به لما يكون مالي لما يكون قرتي مالي يجو ما استفهام يا غور بين رجس رسنتي ألف استفهام ني قدمتي واو الاستفهام من جملة تزيف ألف واو وأولي الهاء انت كيف خجان سني لم تحاجون لماذا تحاجون ما فرمتن في إبراهيم وأنا إبراهيم خيتي بر قرتي إبراهيم يهودم ودامه بتناب يهودم مرجلت تنصارم ما لسان ودامه جتي خنام بتقرتي إبراهيم يهودا ambiyootatu yahuudota kanaafuu nuti illee isaanii nu dhaamee kutee isaan jennaani ما كان إبراهيم kijiba kanaa dhiisaa jee لم تحاجون safaa maaliif moromtan في إبراهيم nabi Ibrahim keessa maa moromtan وما أنزلت التوراة وما أنزلت jechuun haalan buufaminiin jee التوراة توراة fi والإنجيل إنجيلين haalan buufaminiin إلا من بعده hay taarikan beeytanii jeeni bar namni gartee taarikan beeyne waa hedduu dura illaa qaba nabi Ibrahim kam zaman zamana meeqa dura gartee gaafa yahudummaa dura warra yahudeef hin jiru warra nabi Muusatti amanu warra nasaareef hin jiru warra nasaaratti amanichi booda eegalte. Duba Nabi Ibrahim kan zaman achi dura kute eessarraa lafaa ka'e inni Ibrahim achi as deebi'ee Yahudaa ta'uu danda'a. Achi as deebi'ee dhufee zamana dheeraa booda akkamiin Nasaaraa ta'uu danda'a jeen. Kanaaf gartee homaa unzilat haalan buufaminiin التوراة توراة في والإنجيل إنجيل haalan buufaminiin إلا من بعد isa booda malee haalan buufaminiin achirraa akkamiin Nabi Ibrahim zamana meeqa booda as deebi'ee Yahudaa ta'uu danda'a asirraa deebi'ee Nasaaraa ta'uu danda'a. Kanaafuu kijibni keessan asi sababaa taariikha wallaaluu keessan kanaan dubbiin isin harkaa waliin laaqamtee yeebo. ويدعي كل منهم أنه على دين إبراهيم تشبثا من كل منهم بذلك وترويجا ودعوة لدينهم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب يعني كتاب قرانه. وأيضا قرتي أما اللي قرتي ليخلص كل منهم اليهود والنصارى لا في أن يكون ما جاء به محمد ودين إبراهيم. نبي محمد قرتي ديني بيكون ديني إبراهيم يجو سن أبمسيسو جتة نتوبر خرا إبراهيم الرجل يعني إبراهيم كان فالمدو فعلا. ربي نمو دبي سانة كجزيتي نبي إبراهيم يهود ما في نصارى ما دون كم زماني إيسان تجذب يهودا تاجيني بر. وما أنزلت جتون حالم بوا من التوراة في إنجيل إلا من بعده. إذا بودا زمن تيرا بودا فهمته يهود ما قرتي موسى بودا نصارى ما نمو إيسا بودا 600,000 سنة فا جدو جرا جبر غرين بين موسى في إيسا جدو مو 2000 سنة جرين غرين مو 1000 سنة جي لو تقاتي أبا تهما جدو جرا إيسان الزيبه يهودا ta'uu danda'a Nasaaraa ta'uu danda'a jeboo kanaafuu gartee waa'ee egaa taariikaa keessatti namni gariin kana shiyaa buluu tokko irraa hin qara'e yoo jee haala kanaa kanaan lafaan dhawanii jechuudha. Gaafni irratti immoo gaafa kamiti gaafa kana irratti shiyaa buluu sun gaafa kamti zamana sun dura fagootti duba isaan dhaqqabdee irraa qaraati akkasumatti gartuu kuffisan jechuudha. Akkasuma rabbiin isaa kana kun dubbii tana fidee dubbii Nasaaraa fi Yahudaa tana booda taariikan beektan isin Nabi Ibrahim kam zamana achi duratti isa Yahudummaa fi Nasaarummaa wal qabatti dubbiin isaa jeen akkana afalaa taaqiluuna jechuun amma islaam inkaaraati saboo sammuu qabdanii aqliin qabdanii xiinxaltanii hubattanii xiqqollee taariikha beektanii jee rabbiin bara Nabi Ibrahim kam zamaan achirraa deebi'ee Yahudaa akkamitti hammata meeqa booda duuba deebi'ee jeen kami Nasaaraa ta'uu danda'a jeen hayyee maa jette jumlaa tanaatu haaliyyaadha jumlaa tanaatu haaliyya wamaa unzilat jechuun haalan buufamiin hin jenneeti jumlaa tanaatu haaliyya tuhaajuuna lima tuhaajuun isin falamtanii isa wamaa unzilat haalan buufamiin hin falamtanii jechuudha tooraatumaa injiiluu jechuudha jumlaa tanaatu haaliyyaa ta'a maa jette akkana tanaafuu gartee duba afalaa taaqiluudha jechuudha. Istimaam inkaaraati imma aqlii godhadhaatii bara aqlii keessatti deebi'ame miti qollee xiinxalaa yaadaa jechuudha. Hubadhaatii gallalaala hubadhaatii waan ranjitu waan haasoftan kun kijiba fagoodha. Namni karaa Nabi Ibrahim irra jiru Nabi Muhammad kana faadha malee karaa isin fagurra jettan Nabi Ibrahim gartee waan shirkii irraa fagoodha. Toohida abbaa toohidaati gartee akkasuma qabaadha afalaa taaqiluu xiqqolleen hubattanii jeeni maal jee malee. Haa antum haa ulaayee haa antum jee gartee haa ulaayee jeeni haa antum jechuun haa jee tanabbuhu jechuudha. ها أنتم جتوا ميت نبهوا جي أنتم إسنين كن هؤلاء أمة وكغرن قبل جي خنا جي أنتم خنا مبدا غوني هؤلاء خبروا غوني أنتم إسنين كن هؤلاء أمة وكغرن قبل خنا ترتيب قبل خنا خط كل تين وايا دورو بني خنا جيبر ورغرتي تاريخ اللي بين خنا مبدا خبر غوني يوكينا غرتي أنتم إسنين كن هؤلاء يا هؤلاء جتوا كنا كن غرتي ياتي أسر قدره أنتم جتوا يا بو إسنين كن يا هؤلاء يا أمة خنا وربات الأنفال ورتي كل تاريخ بين جين حاجتم فيما لكم به علم فيما لكم حقول جملة خنا خبرت حاجة أنتم حاجتم يجو هؤلاء يا هؤلاء جنة قلت قدره حاجتم يجو قرتي سن كونوا نمرم تنجي فيما لكم به علم وان بكم سقبوا وان تبي وان بكم ستقبض نمرمول لين هي حاسنيته كان موجود وان بكم ستقبوا نمني فالمسلاي وان تبي كم سقبض نفلمول لين سلاسي مرة فكاتي يجو فلما تحاجون جيني بر حاجتم فيما لكم به علم وان بكم ستقبض نيو فالمدينة اللي زيرا فكاتي روادا جيني بر فلما تحاجون دو مال وان بكم ستقبض تكمل لفاقتني فلمتني فلما يجون غرتي مالي بجي سبب توبيخات إنكارا كثيرا ما توبيخ إنكار يجو دبين تيزن سري مدي دبي غرتي تيتورا كثيرا فلما تحاجون أكثر وانا كانت الليدن نمني وان تبي وان بكم ستقبض لي وفلم اللي روا تفكات أكمل نني وان بكم ستقبض لفاقه نبي إبراهيم يهودا جاء أمتكم أم درا خشي درا غرتي درا دي أكنا جاء فلما تحاجون مالي فرمدن فيما ليس لكم به علم waan beekumsatti qabnetti namni kan mormaa jeen namni waan beekumsatti qabutti mormuulleen dhugaa irrumaa fakkaatti. Ammoo waan beekumsatti qabne maaltu itti mormuu isinirraa fide Yahuda turre Nabi Ibrahim Yahuda ture isaan Yahudummaa nu dhaamee kutee akkamiin lafa kaatanii waan akkana haa moromtan waan beekumsatti qabdan yoo moromtan irra wayyaa miti jeen bara. Kaana lajdaru bikum jechuun maanaan isaa isinirraa wanni fakkaatu sila antu haajjuu fi lazii ta'lamuun waan beekumsatti qabdanii mormuudha isinirraa eegama. Wahuwa maa antum alayhi min ad-diini wa maa fi kutubikum beekumsa keessan keessa waan beekumsa kitaaba keessa jiru waan beekumsatti qabde yoo moromtan dhugaa isinirraa fakkaatti. Ammoo waan beekumsatti qabne faana fakkaatanii maaltu kan mormuu fide. Wallaahu ya'lamu jechuun gartee rabbiitu beeka wa antum laa ta'lamuun. Rabbiin haqiiqaa Rabbi Ibraahim isaatu beeka. Wa antum laa ta'lamuun isin beekumsa ittiin qabdanii jeeti rabbiin. Waa'ee Ibraahim akka isaan beekumsa irraa hin qabne irraa haasee maa kaana Ibraahim Yahudiyya walaa Nasraaniyyan booda irra fidee jedhuba. Nabi Ibraahim gartee millaan isaa millaa sama hanifiyyummaa turre ture. Ammallee millaa tawhiidaatti dhaammatee kute. Yahudummaa dhaammateen kunnee waan beekumsa hin qabne oofaa jettanii waa'ee Nabi Ibraahim jeeniti maa kaana Ibraahim booda irra fide Rabbiin. Ayyee. ما كان إبراهيم يهوديا Kanaafuu gaa dubbiin teessan beekumsa hin qabne waa'ee Ibraahim jeen. Ibraahim ammoo Yahudaa sii miti. Nasaaraa sii miti. Kanaafuu maa kaana waan taane Ibraahim waan taane Yahudiyyan ammallee gartee Yahudaan taane Yahudatti hirkifamaan taane jechuudha. Akka isin Nabi Ibraahim Yahuda ture isaan odhaamee kute jettan sanii miti. Walaa Nasraanii akka Nasaaraan ammallee gartee diin isaa irra jireetu sanii miti. Inni Nasaaraa sii miti. Inni Yahudaa sii miti. Yahudummaa fi Nasaarummaan gaafa kaan Nabi Isaa boodaanii hudnaa gaafa jaan irraa Yahudummaan dhufte. Kuni Nasaaraan gaafa hawaariyyoonni naannoo Ansaarullah jettu jedhurraa eegalamte. Walaakin kaana haniifan ammoo gartee duba inni ta'e dhugumatti haniifan nama gartee daandii sirrii qabataa ta'e ture. Daandii baatilarraa maqaa ture. Musliman nama rabbi jala butamu ture inni muslima ture. Yahudaas miti Nasaaraati oguu musliman jiru isin muslimummaan qabdanii amma waan biraa gabbaru jirtanii. Kuni Nasaara Uzeerii gabbaraa jira. Kuni gartee Iisaa gabbaraa jira jechuudha. Wamaa kaana min al-mushrikiin. Wamaa kaana al-mushrikiin oguu jiru malee taariif isaan godhu jira. Isin aalii kitaabaan wayii himattan malee shirki dalagu jirtan jechuudha Rabbiin taariif cinaadhaan jechuudha. Isin mushriktoota jechuudha cinaan itti himu jira jedha Rabbiin. Wamaa kaana inni waan taane min al-mushrikiin. Warra Rabbi waaqni deessu irraa hin taane silaa karaa Ibraahim himattanii dhuguma Ibraahim jiraate maaltu shirkii fidere maaltu Isaa gabbaruu fidere maaltu Uzeeri gabbaruu fidere kanaafuu isin Yahudummaas Yahudummaan Nabi Ibraahim Yahudummaas himachuus hin dandeessan Nasaarummaa Nasaaraas miti isa himachuus hin dandeessanii inni maas musliima tureesi mushrika irraa fagaata tureesi haniifa tureesi akka keessan kana waa hedduu waliin laakkachaan turre waa hedduu gabbaraan turre jee boo inni wajjahtu wajhiya alladhii fatara samaawaati wal arda haniifan wamaa ana minal mushrikiin jechuu ture inna awla annaasi ammallee egaa Yahud amma wanni tun zamana kana kanallee nu jirti amma zamana kanallee kakaatee numa deemti beeytul Ibraahimiyyaa jedhanii amantii hunda walqixa jedhanii beeytuun amantii hunda samiirraa buute amantii Ibraahimii amantii hundinuu achi galte Yahudaanis Nasaaraan Islaama jedhanii beeytul Ibraahimiyyaa jafaa jedhanii zamana kanallee ijaaranii waan kana oofaa jiran. Osuma Rabbiin saraahat dirree baasee maa kaana Ibraahim Yahudiyyan walaa Nasraaniyyan ju'uuti jechuudha. Waan dur gartee kunoo jarri oofu turan san ammallee yaalii ittuma jiranii jira. Akkana inna oolannaasi bi Ibraahima inna oolannaasi jechuun irra aala inna irra caalaan namaa yookiin irra dhihaataan namaa bi Ibraahim Ibraahim kaymachuu danda'u isinii miti jedha. Namni Ibraahim keenya jechuu danda'u. Namni Ibraahim falmachuu haqa qabu. Bi Ibraahim Ibraahim namni Ibraahim keenya jechuu Ibraahim gartee falmachuudhaaf dandeettii itti qabu eenyu naa katti dhiyaatu katti haqa qabu. Alladhiina warra gaafa isatti amanii isa jala deeme ta'a. وهذا النبي تنابو isin nuti gartee Ibraahim himachuu dandeessan abbaa keenya Yahudummaa nu dhaame abbaa keenya Nasaarummaa nu dhaame inni nu Nasaara ture himachuu dandeessan warri numaa haqatti qabu jechuudha abbaa keenyaas jee karaa isaa irra jirraas jee warri falmachuu haqatti qabu jee Rabbiin Ibraahim eenyu fide eenyu fanne Ibraahim uummata Muhammadii kanna jee inna awlan naasi bi Ibraahima irra caalan nama awlaan gaa ashaddu naasi wilaayatan bi Ibraahim jechuudha haqqu naasi bi Ibraahim waa khassun bihi warri Ibraahimitti dhiyaatu warri Ibraahimitti haqaa warri Ibraahim keenya jechuu danda'u nuti karaa isaa irra jirra jee falmachuu mirga qabu الذين تبوا ورقا فسد أمني جل ديم تاكا أما سو وهذا النبي وهذا النبي يوم اللي نبي سنتمر يدن كان نبي محمد كان عجيب ليس وهذا النبي يوغرت نبي خاتم أنبياء خنا كيس ودا لا نبي بعد خنا نبي سبوت خن جير خنا والذين آمنوا كن قاماتو لا ما قبله نبي خنا في ور نبي خنت أمني من توتا جينج ور غرتي نتي خرا إبراهيم الرجل بالله إبراهيم الرجل رجع فالمچو ور غرتي مسلم توتا خنا ور نبي محمد ست أمني إبراهيم أما نبي بي ور نبي محمد كانت أمني خنا جين وإنما كان النبي والأولى بإبراهيم لأنه على ملته إسانتم الله سار جرا بالله إسلام الناس إسانتم رجرا ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفني وما كان من المشركين من الله إبراهيم سن الدفا خن ربي وحيت ورجرو خغرا من الله إبراهيم إسلام الناس سمحا سن قبته نبي محمد بي ورغافة نبي إبراهيم تمني بي ورمو نبي محمد خرج دي خنا تنابو إسم الله إبراهيم را فغيرتن إبراهيم فالمچون دنديسن الباقين يچون دنديسن خرا إبراهيم راسن فغورا كما بين المشرق والمغرب ينججو ما جته والله ولي المؤمنين والله دبا ربي ولي يجون غرتي دو متولي امرهم ربين انا ثاني تيجون ناصرهم تمسا ثاني غرغارا ثاني امري ثاني مو على ربين كنافو غرتي خيري سا وفق خنافو ربين دبا نبي محمد إسان امسيسه بالله نبي ابراهيم خنا إسان كبچيسه اسلام إسان غودي شرك إسان فغيسه ايه ود طائفة جدانو.